لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رب وعملك. آمين. يا رب الملك. آمين. رب وعملك. آمين. رب وعملك. آمين. حاجة دين دينا ربي سنيابو. آمين. حاجة دين دينا ربي سنيابو. آمين. يا رب نوجود. آمين. حاجة دين دينا سنيابو. آمين. يا رب يا الله. آمين. Hamilee ganda kanaa Rabbi haa godhu. آمين. Hamilee isaanii ta diinii duniyaadhaa Rabbi haa godhu. آمين. Ee, akka oduu harkattanii feeta Rabbi isinii haa ta'u. آمين. Akka oduu harkattanii feeta Rabbi isinii haa ta'u. آمين. Hamilee diinii duniyaadhaa Rabbi isinii haa godhu. آمين. Yaa Rabbi yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, hamilee nuu guuti. آمين. Hamilee diinii duniyaa Rabbi nu haa guutu. آمين. Hamilee diinii duniyaadhaa Rabbi nu haa guutu. آمين. Akka odoo jettanii feeta Rabbi isinii haa ta'u. آمين. Akka odoo jettanii feeta Rabbi isinii haa ta'u. آمين. Yaa Rabbal Aalamiin. آمين. Yaa Rabbi yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi yaa Allah. آمين. Akka odoo jettanii feeta Rabbi isinii haa ta'u. آمين. Akka odoo jettanii feeta Rabbi isinii haa ta'u. آمين. Yaa Rabbi nuu ta'e. آمين. Hayyee, yaadachiisa irraa wanni inni irraa dubbatuudhaa deemu waa'ee qabxii lamarraa hin dubbatuudhaa deemu. Akka Rabbiin sii maratu irra caala, haala si dhufu hundarraa Rabbi zanniin badinii taakka. Galatuma Rabbiin si biraa qabuufuu diliin dalaginii lama. Kana lamaani kabooda kanaan shari'a janiin. Kaaniin qadara janiin. Hukumii Rabbii sharcii qadarii hundaa wajjin adabatuu janiin gana. Akka barbaachisu qeebaluu Rabbi nuu haa kennu. Akka barbaachisu qeebaluu Rabbi nuu haa kennu. Akka barbaachisu qeebaluu Rabbi nuu haa kennu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi nuu kennu. Akka barbaachisu qeebaluu Rabbi nuu haa kennu. Galatuma Rabbiin si biraa qabuufuu diliin dalaginii waan jennu ta'isaaf jecha Rabbi haa godhu. Qissa Nabi Yusuf Rabbiin dubbatee, Nabi Yusuf kun ni bareeda. Rabbiin qaddaree obboleeyyan Yusuf nu malee abbaan keenya nu dhiisee isa kana laaluu guddisa. Isa kana akki goonu kas taatu fuuneeti mala goonaa jedhanii isa kana fuudhanii, yakhlu lakum wajhu abiikum وتكونوا من بعده قوما صالحين. Qulla isinii tahaa, fuulli abbaa keessanii isin malee nama laaluun qabu. Ijji tun as nu laaluu didde abalu malee. Nama inni laalu kana yoo duraa fuune nu malee nama laaluun qabu. Xabiyaa histiitti akkasin namaa dhufa. Ummanni sun booda qawmii khiyaaraatii Rabbi qaddare moo akkasi qabadha. Aadaan histiidhaa wanta na dhabamsiisu malee natti hin bal'attu. Qoonni keetis nama kaan irraa adda waan nama dhabamsiiftuuf hin qabdu jedhu. Allahu Akbar. Yoon jara kana isa kana yoon dhabamsiise malee bal'inni hin jiru jedhanii Yuusuf fuudhanii eela darban. Eela kana hogguu gasseene booda edaa bakkarra taa'u bootaa harkate. Xamanni ka Rabbiin kaa'e malee kanamaa sinii dhuabshee. Akka feetellee ta'e hagaraa qurxummii seenee bee hundaa jiraame safar bakka Rabbi waayyuu nu ajaja Rabbi gootee jechuu beekan. Kunichi seenee achiin isa akkasi jiru, isa akkasi jiru, maaltu dhufe? Bobbaa biroo Rabbiin fidee naggaadee bishaan waraabbatuudhaa deemtu asii kun bishaanii waraaba je'ee gad darbe eelatti waan waraabbatuun kan haada gad deemu kana harkee kun qabeet itti hafe. Ahaa, bishaaniin ol baase se'aa, edaa bishaanii miti nama fide. Haadaa bushraa jee, haadaa gulaam saboo way gammachuu aboo bar nama ilmaan harkadhiyye. Obboleeyya Yuusufi gurguratee waqiila hasilaa jara kanaa gurgurate kana lamaan irrattu akkaan ta'e akka malee hin ta'e Yuusuf gurgurame, washaroo bisamanii baqsiin daraahima macduudatin wakaanuu fiihi min azaahidiin. Eega gurguramee booda mooticha tokko bite. Aadaa warra aangoo qabuu deddeemuu guddatan. Qayeen adiyyoo ta'e Yuusuf dardaree nama bareedaa kana, mana kana dhiirti bohaarsitu hin jirtu, jaartiin mana kana waan abbaan manaa raawwatu atummaanuu raawwatu qabdanii taatamaan jiin. Kun ulaa hanga baarii banee kutee mire. Laal laal yeroo takka takka waayyuu tiisuun gaarii jechumaa beeke ma haasawni kun idduma dhufe bara. Idduma dhufe. Isaa akkasin mana dhiisee kute amma namnummaan kunuu dalagaa tana raawwatu qabaan tun dhufte. Yuusuf tana dura muqaddimaan hedduu dalagame kamaa yaquulu sheekul islaam. Qaamaan if bareechitee haasawaan if bareechitee itti naannoytee tanaas gootee sanis gootee, dhageesse, tanaas gootee sanis gootee dubbatu didi. Waan akkasiitis ni goote dubbatu didi. Dhidhi dhiqattee, waan ni bareechitee, nyaata bareedaatti kennitee, afaan gaariin ni dubbiftee dubbatu didi. Arrabbiin sodaadhaa jedhe. Guyyaa macarrashaadhaa amma heeyta lakka. Wanni biroon jirtu hulaan cufaadha. Abbaan manaan jiru, abbaan manaasii ammumaa waa takkallee siin raawwatuu qabaa, inumaa barbaadde taanaan tolaa dirqiidha. Odoo Rabbiin na arkuu abadan ambadiin dalaguu jeeja Yuusuf. Maalirra dhaabbattee jiin? إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. إني سيد غيا ربي غيا وكيلا tafsiira lamaanittuu wanni irraa dubbatame jedhan. Gabra tahee kabajamee mana kana taa'uu galata kabajaa tanaatiifuu an mana kana badiin dalaguu deebisa. Abbaa mana kanaatiin na kabajee, kabajaa tiyya khidmaa tiyya tolchee, isaa mana kana na kabajee khidmaa tiyya tolchee deeme, an khiyaanaa isattiin dalaguu. Eenyu baana? Mooticha kana baanaa. Galata mootichaa beeke, galata makluuni makluuqaa beeke. Goojjooteeti irra caala mana namaa kattisi kabajan irra booda baafattanii haasa'u. Kabajamuun beeki kheyrumaa homaan qabdu. Kabajamuun kheyrumaa mi? Goojjooteeti irra caala ammoo fooqiitti isa kabajan irra. Mookam waan kiyyaa irra caala kaa waan namaa. Yuusuf mana nama kabajame bakka jala harkuu barbaadduun sirraa fedha. Kabajaan tun ammoo isin hanga isitti kabajaa nama kabajaa darajaa kabajaa beeku kabajaa kabajatadu. Nama kana bakka gaarii kaayaa je'ee kabajaadhaa eegaa as na kaaye, kabajaa mootichaatiif kabajaa manasaa haadha manasa jaartii isatti haraam dalaguu kana baana. Kabajaa isaan balleessu, galata kabajaa inni na kabajuudha an tanaan hin galchuu. Sayyidul Khaaxir Ibnul Jawzii katabe. Haya, tafsiira biroo reyyoo jette hoo, Rabbiin kiyya asitti darajana godhe, kabajana godhe, asitti galata Rabbiin mana kana kabajamaa na godhuutiifu an haraam hin dalaguu yoo jette hoo, lamaan irratti Yuusuf tan beeke. Bootaa tana kabajamee taa'uu jazaan shukrii kabajaa tanaa haram dalaguudhaa mitii jee. Ati wanni irraa fudhattu tafsirri ka duraatii irra caala jedhanii sayyidii jechuu Rabbiin achii sun abbaa manaa baana. Akka lachuttu wanni irraa fudhattu Yuusuf galata kanaa je'ee haram dalaguu dide dardara tahaa. Jaartiin mootii mootiidha. Yaa akii, isaa biyyan jiru, namni isa gaafatu hin jiru, yaa akii. Namni isaan badi dalayde jee isa xiqqeessu hin jiru, biyyaa ba'ee bar biyyaati hin beekne, namni hamtuun si dubbatu eessi. Maal qaanfatee dhiise Rabbuma malee, ammoo sababni isaa mana kana waan hin kabajameef jazaa kabajaa. Aboo, jazaa Rabbiin ija sii kenneefu haraam hin laalu yoo jettee irraa addii seente maal qabda? Meeqaa jira kan hin qabne? Jazaa yaa Rabbi, jazaa ati qaama kiyya fayyaa gooteefu, qaama kiyya kana ka ati fayyaa goote, galatuma ati nagaya na godhuu keetiifu haraam hin dalagu yoo jette. Nabi Yusuf sayyida namaa san kabajee, ati Rabbal Aalamiina guddinaa yoo beekte maal qaba boo? Nabi Yusuf jazaa namaati akkasitti haraam hin dalagu jee deebise. Waan mootichi Yusuf biraa qabu Rabbiin dachiisamii si biraan qabu ati. Guddina inni sun sanii beeke, ati guddina Rabbiif beektu waa takka qalbii teetirraa hin qabdu ati. Godhii kabajaa Yusuf namicha sanii beeke, ati waan Rabbii keetii beektu hin qabdu ati. Galatuma gaarii si biraa qabuufu, wahuma fayyaa si godheefu, gowwaan meeqaa jira, galatuma nama fayyaadhaa waan si godheefu. Boo, harayyuunu addunyaa qabeenyaa fi dhaabbata tahii, wahuma feeteehuu tahii, boo, Rabbiin waa si biraa ni qaba. Wahuma godhii si biraa qabuufu humaa arraboota yaa Rabbi in amartanii. Yoo na ajajje siifin ajajama, yoo na dhorkite siifin dhorkama. Oduu kana hedduun dhagee Nabi Yuusufiitu hamtu yaamame. Ani kanin kabajame ka Rabbiin kabajamuu kiyya qaddare, jazaa Rabbiin na biraa qabuufu hamtuun dalagu je'e. Ati waan mootiin namaa Yuusuf biraa qabu Rabbiin dachii samii si biraan qabuun je. Haasonni kun qaanii bargiseen si gaafata. Walin ni dhufaa hoo? Walin ni dhufaa? Hafuurrummaan nagaa ka Rabbiin baasee deebisu kun waylaafaadha. Bar gaafa tokko tokko hogguu asii dabarsi humaa waa takka hin beeku riifar hundi hoggaa siin jee dabarsii malee waa takka afaan irraa wallaalle hoggaa jedha. Rabbi isinitti hin qaddarin. Aamin jaa. Rabbii kana wahuma na biraa qabduufuu waan jettaniin takka hin qabdanii meef keessa barbaada. Aboon qabdanii? Isin hundattiin haasoo jiraan qabdanii? Mee waan si jabduutii fi talaaftuuf irraa dhiisi. Wahuma waa na biraa qabduufuu Rabbii kana waan jettuun takka hin qabdu ati. Yaa Rabbii kiyya, harkuma ati na biraa qabduufu arra boodanaa khilaafan dalayneettee if keessatti Rabbii keetii wajji waltahii godhuu hin dandeessanii isinarra? Mee warri ni dandeenya jiru harka baasi. Naannis. Warri ni dandeenya jettu harka baasi hoo? Mee arra booda wahuma na biraa qabduufu. Eegaa wahuma na biraa qabduufu. Harkuma na biraa qabduufu. Arra booda naaf diliin dalaynee. Na ajajjuniin ajajama. Na dhorkituniin dhorkama. Rabbi nurraa haa qeebalu. Aboo annamaa afaaniif jennee nurraa haa qeebalu. Yaa Rabbi, nurraa qeebalu. Akkuma na biraa qabuufu lalla akka ati itti qabattu magana. Namni sun ka dardaraa. Namni itti yaamame nama isaa gadiitii miti, jaartii mootiiti, jaartii mootii mootii. Obboleessoo fooqii keessa jira. Biyyan jiru namni isan gaafatu. Dardarummaadhaan if qabuun mashaqqaa. Namarraa wanni qaanfatan isaan hafne. Dalagiin ajajamaadhaa gabraati. Inuu yoo feete dubbiin tolaa dirqi barbaaddi. Akkanaa wajjiini. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Bar inni abbaa manaatinaa fi sayyida abbaa qe'ee tanaati, bakka kabajaadhaa tolchee naa kaayee deebi'ee awwaa khiyaanaatti hin dalagu obboleessu. Iddoo eeginaan janii biraa deeman deebi'ee waan hatu jee barboo amaana eegii islaamni kana qabu. الله أكبر. ولله الحمد. Amma akkiin isinii jee dubbiin tun isinii galte moo nagaumaan jiru jira maslaa isin? Isinii galte booda ifiin jechuu ni dandeessanii? Bar sinqii qabriiti beeka. Laal laaftuudhaan jaan silaa isinuu laaftuuf hin teenye, mee amrii hunda laaftuu Rabbi isinii haa godhu. Abbootiin duniyaa laaftuu isinii haa godhu. Yaa Rabbi kiyya, manguddoo tana umrii dheeresse. Xiqqaan kun guddatee bakka nu haa ga'u. Sheekan keenya kun umrii haa dheeratan. Kheyriin haa magartu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Gizee hunda gana diin Rabbi akkana qeebalta. Wahuma nagaya na godheefu diin na biraa qaba, duniyaa na biraa qaba, qalbiin na fayyaadha, sammuun na fayyaa. Qaamni kiyya kun kaartaan guutuudha. Bar qaama kana keessaa yoo laal macarii takka keessaa ala baasuumi bootaa isiirraa yoo siisee dhukkubsate, bar hiikka laalaa maqaan dhukkubsannaa mana haakimaa meeshaan bakka jirtu sossoomuudha beeka. Fuudhanii akka ilka cabsanii darbuun baanii. Sun tirifiidha jaamaawii, sunis dhukkuba birooti. Wahuma jiru kanaaf bakka jiru dalagaa isaa dhaaba, takkaa motorri kara biroo yaa'u. Yaa Rabbal Aalamiin. Ta biroo alaasi fiduun baanin waliin dhadhawamtee jirti, akka reediyoo dabananii garaa kana keessa macarii hedduu jira. Sammuu tana keessa hidhaa 100 fi hidhaa 500 jira, Miftaa Udaarisaa Aadaa Ibnul Qayyim. Gadii tana keessa akkana, kana keessa akkana, ija keessa, as keessa, as keessa, qaama kana keessa ta adda addaati jira. Wantoota kana guutuu isaa waa xiqqishuma akka jibrii amsoolaatti ijji akkasi dhawamte yaa ijji. Akka jibrii amsoolaa. Waa xiqqishoo irraa as harkifte taanaan takkaa wayii irra dhufe, takkaa bakka ittiin gartuu, takkaa minaammin waan irraa haasawanii jira. Garaa kee kana keessa, qaamaa qalbii tee tana keessa waan jiraa xiqqishoo bakkaa yoo ka sossoosu taate dhukkubsateedha maqaan isaa. Kana guutuu walit dhaabaa kontoraata humaan kafalinii nagaumaa teetii hafuura fudhadhu teetii kofli deemis hin jee maal si balleessee hoo? Galatuma na biraa qabduufuu yoo jette namni si dhukkubsachiisee guyyaa tokko gad si baasee yoo qalbii tee keessaan baanee Rabbiin eega ati jiraatte guutuu fiidee cabsitee daayitee dhufta guyya tokko yaa Rabbi kiyya akka keetiin qabu maan jimboo. Amma haquma akka kunaa yaa. Haya haquma amma kan nama guyyaa tokko na dhukkubsachiise an tiyyaafin beeka. Abaluun sun ol na qabe guyyaa sanii. Galata gaarii Rabbi haa kafaluuf. Mee ammumaa waan min jedhu. Haya haa ta'u akkanaas Rabbi jaalata. Ka itti yaasaa umrii tiyya guutuu akkanaa fi kan dhiise kana ka takkaa. Yaa Rabbi kiyya ka qalbii tiyya irratti ka sirra na jabaadhaa hin jiru. Ati ka qalbii teetirra si jabaa. Ka guddinni isaa, godhiin isaa, amriin isaa, sha'aniin isaa qalbii teetirra si jabaa, qalbii teetirratti si jabaa. Wahuma na biraa qabduufuu jechuun himaa dadhabde. Maal kafalta? Inni hoo akkas jechuun haqan godhatu. Meeshaa irratti akkas jettu hoo si biraan qabu. Anan ganumaan si gaafadha. Guddina isaatiif akkas jechuun ta'uu baa? Maal jettan? Waa si biraan qabu ka irratti akkas jechuu dandeessu hoo silaa harka si biraa qabaatuu hin qabu inni? Harka si biraa qabu ka irratti akkas jettu hin qabdu? Gaxaantii Yuusuf waan guyyaa tokkootiin si himee bara. Akkasi galata akkasi beeytee akkuma si biraa qabuufuu Yoo na ajajje niin ajajama, ahdii dhaganaa naa fi Rabbi kiyya iddutti yiu jechuu namuu ufitti haasawa. Anaa bayyee bara. Gara Rabbii deebi'uu jechu qaama qalbii yaadaan hamileedhaan ji'a hundaanuu keessaa gubbaa keetiin gara Rabbii deebi'uu jechu. Owba, inaaba, tawba kana booda irra kanaa irra jabaa jedhii. Qaamaa qalbii keetiin guututti irra guuttadhu hanganaa tana booda. Yaa Rabbi kiyya as dura naaf balleessi. Umriin tiyya taas dura kutte bilaash. Taganaa haarawaan eegala. Wilaadaa jadiida dhaloota haarawa yoo Rabbi naa fedhe arrarraayin umrii tiyya lakkaawwadha. Maal haju yoo na ajajjaniin ajajama. Awoo na dhageessanii awoo. Na ni dhageessanii. Umrii teessan haarawa deebisuu hamilee ni qabdanii. Mee harka baasi Rabbi barakaa si haa godhu. Umrii teenya haarawa ni deebifna. Aboo umrii teessan haarawa ni deebiftanii. Allahu Akbar. Alhamdulillah alhamd. Fitti haasa'i hogguu asii deemtes hin irraanfatin. Hin irraanfatin laal yoo akkana jette nasiibni kee tokko sirraa ni irra. Yoo kan Rabbi aaddii seentee qabde nasiibni kee sirraa ni irra. Yoo sii laafe malee. Yoo akkasitti yeruu baattees waan Rabbi siin qaddarin hin harkattu if qixaaxuu yoo taate malee. Tanaafuu maaliin siin jaa yoo ta Rabbii qeebaltee hanga si jiraachise keessatti barakaadhaan halaawaa iimaanaa din kana faaydaa isaa gartee jumlaa bakka qeebaltee Rabbi sii laaffise irra sii kheyriidha. Maal jettaan siin jee amma ati umrii teeti ganaa arra booda na ajajjuniin ajajamaa na dhoorkituniin dhoorkama yaa Rabbi kiyya. Harka na biraa qabduufu, godhuma ati na biraa qabduufu, akkuma ati naa gooteefu, akkuma ati na dalaydeefu, walii gallee amma? Haaya qabxii takka fixadhe takkaan naaf. Qabxiin itti aantu. Ni dhageessaniimi? Qabxiin itti aantu. Karoora keetirraa kaayoo ati qabdu keessa kaayoo ati qabdu keessa akka sirraa hafe saniif zanniin badin akka Rabbiin sii godhu taa'uutu irra caalaa. Kaayoo tee keessaa ta karaa sirraa hafteef zanniin badin. Qabxiin lammaffaa. Kaayoo tee keessaa ta karaa sirraa hafteef zanniin badin. Akka Rabbiin sii godhu taa'uut irra caalaa waan jiru. Seenaa takka jira Quraana keessa. Nabi Muusaadhaa fi Khadir jara kana lamaan idduu haasawaa jira. Muusaan daawaa godheeti daawaa inni godhe kana tokko gammadee jab jee bar. Aboo kasirraa himuu beeku ni jiraayii jeen. Waa ittiin himamne ni jiraan. If immoo adabni diliin nama guddaatii fi kajoollee wal addaa beeku. Inni itti waan hin himaminiif as dura waan quban qabneef ee ati waa quban qabu amma dura natti hin himneedhaa mire. Rabbiin ni qaba Allahu alam maan jiini hanganuma amma ganaa hayyee nama nuti beekumsa kennineefi jira bakka akkana akkanaa dhaqii deem barbaadii jeen hayyee himmaa dhiiraati ilmii barbaacha Nabi Muusaan pirezidaantiin kara qaraatii kute duuba. Sinqee fudhatee kaadima fudhatee. Itti ole. Melekkata bakka akkana akkana gizee waa irraanfatte. Boodamee waan suphaata keenya sanas kennii jeen. Bakka akkas akkasittiin irraanfadhee jeen kaadimtichi. Bakka ati itti irraanfatte san waa jiraa jeen ganaanninis. Achi yaanaasa ee haane booda gizee achi dhaqan. Kunoo sheeyni afrii darbate asin taa'u. Awoo, assalaamu alaikum. Hayyee, wa alaikum salaam. Hay, salaamtaan akkamitti jennaan kanarraa wal gaafatanii baraniin kun Muusaadha jeen. Muusaa akkasii akkasii sammoo jeen kan Rabbiin dubbise jeen. Ee, Muusaa bani Israa'el san. Kana ee boo obboleessoo. An waan birootiin beeka, ati waan biroo beeyta. Duuba atimmaan tana qara'uudhaaf ni taataa narraa wal taanaayii jeen. Hawaasni tokko waan takka dalaguudhaaf walii galtee wajji kaayatuu ni danda'a jechuu isxilaaha. Sharxii. Hayyee, ni qaraa taa'ii bifa akkana akkanaatiin jeen, sharxiin qaraatii teetii kam jennaan hangaan an siimutti hin gaafattuu jeen. Ni ta'a, maali, Rabbi naa gargaaru inshaallah satajiduni ni bar. Hayyee, haala akkasiitiin gaamma kun kabajaa ilmiiti. Himmatu rijaal kaayoo Nabi Muusaati. Darajaa ilmiin qabdu. Faadilli mafduula irraa ni qara'aa jechuu keessatti namtichi caalaa ta'e nama isaa gadi irraa ni barataa kaju. Duriif biyya keessatti ija namaatu odoo taate waan barnoota keessa sirraa hafe deemtee baratuu ni dandeessaa kajuu Nabi Muusaa. Haaya, akkasitti deeman gaamma. Nabi Muusaadhaaf inni wajji deeman odoo deemu jiranii doonii akka dhufanii amma gaa isa asii ganda biyya sanitti isaa sheekha harkatti ol qabee Muusaa Khadiir beekanii Muusaa fi Khadiiris waliinuu doonii naqan. Amma odoo doonii irra jiraniiti aboo jeen. Wanta bishaan dhugu allaacha kana gartaayii jeen. Ilmiin xiyyaate ilmi Rabbiirraa humaan hirriftuu jeen, akka baharirraa waa xiqqishoo kunoo inni afaaniin gajjee fudhate kana yoo taate malee. Hanga inni afaaniin gajjee fudhate kana ilmii teenya akka jechuu haafe kun guutuun wayii irraa asara. Maa naqasa ilmii wa ilmuka min ilmillaahi illaa akkana jeen jeen. Tole, amma akka wajji yaa'e jarri. Odooma wajji yaa'u jiraniiti loohii takka irraa gaccabse isheeni. Obboleessoo, qaraatiif yaana waan namaa maa balleessitaa jeen. Eenyu kana jaa? Nabi Muusaa Khadiriin jaa. Hay. Ati reefu waan gaafatin siin hin jennee jeen hangaan an sitti himu. Aha, nin irraanfadhee, dhiifama kaa jeen. Haaya, tole. Amma dabaree. Mucaa tokko kajoollee wajji taphatu dhufan. Mucaa akkuma willee gingiliitti akka taraa takka akkana godheeti irraa cabse mataa. Irraa fuudhee bukkaase. Hay. Aqatalta nafsan zakiyyatan bighayri nafsin, waan dilii takka dalaguun malee lubbuu fayyaadhaa akkatti jeeftaa jeen, fasaanni haraam yoo jedhamu alamru bil ma'ruf wan nahyi anil munkari. Nabi Muusaa leenjii kana qaba. Itti beeynaan jeeboo. Allahu akbar. Man ra'a minkum munkaran asirra jira, amma inni tanaafi tolchee jira bar, inni biyyi Rabbiiti yeroo akka isaa mul'atu itti beeynaan godhe obboleessa. Hayyee, akkanaa haraam haraami maali kan ni jeen bighayri dambin lubbuun takka ajjeefamuu ni qabdii jeena. Aboogaa akhi, yaa akhi, maal taate? Alama qul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Haya, tana booda yoon si gaafadhe adda baanaa jee. Amma dhaqanii odoo deemu jiranii ganda keessa odoo deemu jiran, gandi akka kabajaa keessummaan beekne, gandi gandinis adda addaa beekne. Gandi hundaa miti. Wal keessa jirti dubbiin. Beekaan beeke hoggaasi aboo sabboleesso ganda kana akkanatti kana ganda kana keessa mana tokko kan jigu jiru arge. Du'aayidha, harkumaan akkana ol jeejanii bari. Wakiila ni jaare akkaan ta'e akka malee hin ta'e manni ijaarame. Hay, ati najjaarummaa harkaa ka qabdu waan namaa gaafatu irra waan fi gaafatu bilisummaadhaaf irra wayyaa hibboleesso. Ummata haqa keenyaaf kennaa innee dadhabne kana haquma harka keetii maan hin gaafatinii jeeni bari. Haay, reefu hin dubbanni asirra siif fixateemi adda baana sii jeemi. Haaya, haadha firaaqu beynii wa beynika. Ibnul Jawziin tokko kiyyuu dogongora guddisaa ooltee boodarra Rabbiin akka ulaa sirratti hin cufne guyyaa Rabbii balleessitanii ta'ubatta. Balleessitanii ta'ubatta. Dogongora lamaarratti warra walirraa fixe kabanii Aadam kana ni gartaa mijee bar nabiyyii fi Khadiri kana baanaa beeka. Asuma jalaa waa godhe gaa kenna ilmiin kennaa Rabbi dhiira. Akkana akkan haadhaa firaaqu beynii wa beynika guyyaarraa dogongoraa ooltu akka Rabbiin siin hin jenne jee. Akka Khadiir eenyuun jee? Muusaadhaan jee. Rabbi nu haa baasu. Rabbi nu haa baasu. Haaya gaa, amma jara keenya kabajamoo kanarraa isin haasawa. Qaama kabajamoon bar bakka har'a argatte warraa nama jiru kanaa beeku. Rasuulullaahi kanaat irra caalaa beeke maqaa isaaniitiin. Hayyee, kana deebi'ee amma waan reefu saniin si himaa jeen gaamma. Karoora kee kasi harka qabameefin deemaa beeku. Zanniin badin barana ilmaaniin akkana godheetti ati malattu. Zanniin badin jimaan akka gurgureettee si harkaa badesanii. Zanniin badin barana waan akkasiitiin godha jettee kasi harkaa badesanii sanii. Zanniin badin karoora kee akkasii fi akkasii badesanii. Abadan abshir, gaafa Rabbiin fedhe ka ati itti qabatte irra ka inni itti sii qabe irra caala. Fakkeenya isaa, Nabi Muusaan dooniin tun yoo cabxe ummanni kun miskiina nama tola namatti oole. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Dooniin jara kanaa kabajamu qabdiidha, dhugaa Nabi Muusaati. Ka kanarratti aanu immoo mootii tokko zaalimni jira. وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Kanaaf jechaan mootichi doonii fayyaadha yoo arke ni saamaa je Kadiirija. Doonii hogguun cabse tun cabxuudha jee firraa dhiisaa je. Cabxummaan tun immoo miskiina kanaaf ni taatii je. Cabxuu taatee qabeenyi abbaa hafuu irra caala mataan dhabuurraa je. Akka mataan hin dhabneefin cabsee dhiise, qaallicha san harkaa hin buusa jeetiin doonii cabsee je. Fayyitti yoo dhiise mataan dhabanii, mataan dhabuurra dalagaaf isaaniif ni taati jeetiin cabsee akka inni balfu godhee je. Ahaa, hootu. Zaahiran ni balleeyse, keeysi dubbii nasiyaadha gaarii yaadu ta'eedha. Ati harmooliin oola jettee Rabbiin as gassi oolchuu san, doonii Khadiir cabse san, Khadiir hangas beekumsa Rabbi kenneefi yoo godhe, beekumsa Rabbiitu ka Khadiir san caala jechuun si keessa numa jiraami? Ni jiraami? Kana Nabi Muusaan Khadirii amane, jarri lachuu lama ما نقص علمي وعلمك bar. Ammoo oguu Rabbi kenneefi idaafaa gizee isaanitti hirkifamu ilmi basharaa jennaani. Jarri nuufitti hirkiseen jenne علمي وعلمك jeeba. Akkana basharri basharaaf ni amane, gaarii yaaduu qaba, waan hin godheef hin qabaa qaba, balleessuun deemuu qaba. Rabbiin kiyya balleessuun deemu, waan godheef qabaa. Khadiir Muusaa amansiise san, ati lubbuu tee Rabbi keetiif amansiisuu aaddiin seentu ittiif dandeessanii qomaatti maantiin isin jee. Mee ta dhugaa ma waan takka qabsiisa. Ammas lubbuun tun abbaaf hawaasaa beeka, akka isa keessa jiru san jetti. Tole siin jiru qaamni kee yoo ati haya jette malee. Sheekan keenya akka qaraanii beekanitti qalbiidhaan qaama keessa jira, isin toltu hundi tole kan jiru. Akkaan isin hin jenne dhageessanii? Akkaan jenne dhageessanii? Yooniif akkaan ancaa yaaderra akka Rabbiin naa godhuu dabarse fedhe caala yoo jechuu baatte maal fidda? Akkasi amansiifta. Dhagaa haratuun jazaakka maleetiin na dhufa. Yoo Rabbi zannii badee amrii kana jijjiiruu hin danda'a, murtee Rabbi hambisuu ni danda'a ifiin ja'a. Faxinni namaa bara namni hawwuu qabame niin qabamee beekuun namaa beeka. Namni hidhaa jiru ha abbaa isa hidhee hogguu gannaa dhiifte kan si goggogu ni gartaa. Kitaabni Rabbii obsaa hoggaa jiru hiikkaansaa akkam jee? Ibnul Qayyim katabee Uddatu Saabiriin kitaaba tokko akka nama hidhamee hidhaa jiru jira. Hidhamtee wuu garte akkasi gadhiisu tahi malee nama gabroomaa jechuu miti hiikkaan isaa. Hiikkaan isaa sabrii dhabanii loluun gowwummaadha jechuu malee hiikkaan isaa. Hidhamtee wuyi Rabbiin si qabeedha hiikkaan isaati beeka akka abbaan kitaabaa katabatetti. Ganna dhiiftu kan si goggodhu ni gartaan kuni balaa dachaa fi godhuu keeti moo amma sammuun qaba jettamoo aaqilee fiin jettamoo gowwee fiin jettaa? Kitaabni Rabbii waan ilaalchis qalbiidhaa fudhatutti ajajaa jedhe. Namni qabamee hidhame gooftaa isa hidheen sii kaafadhe yoo jee hidhaan irraa laaftii ni beeka. Eega hidhamee ganna dhiiftu kana akkaan si goggodhu ni gartaa yoo jee. فمن سخط maal jeetis ni إذا أحب قوما وإن كان في سند نظر. Akka deemti dubbiin jala fiditu. Nama qabina Rabbii aare Rabbiin isa dallanee ganna dhiiftu kan si goggodhu ni garta nama jee Ibnul Qayyim. Ahaa, amma yoo akkas jenne dhagaa fi olitti haruun faayidaa nu ni qaba. Tole, yoo hin baadhe faayidaan fidu wayii qaba. Aboo namni namaafuu dhiisuma jira manguddummaa ganda keessatti. Boo har'a abolumaafuu dhiise numan jedhin baleessa. Mee rabbumaafuu waan qalbii isin cabse hamnummaan murteesse, yaa Rabbi kiyya wooma si ta'eefuu dhiiseetiin jiraan dandeessanii isinoo. Haajaa ta'e tasit dhaabbattu sanirra Rabbiin kee qalbii teetirra sirra guddina qabu. Aboo inni qalbii teetirratti si biratti jabaami. Haajaa ta'e tarraa hafuu dadhabde sanirra Rabbiin kee qalbii teetirratti irra jabaa ta'uu qabu. Aboo Khadiruu Nabi Muusaa numa amansiise. Waan hin godheef hin qaba, doonii cabxe zaahira lolin jeeti. Hamilee ta'e karoora si harkaa bade zaahira lolinii doonii Nabi Muusaati. Khadiri. Aboo akka ati ni irra akka Rabbiin godhu taa'uu irra caala. Bakka dhabuu mannaa jeeti irra caalaa si hambise. Yoo qiyyaati musiibaa barana dhagaan akkaasee waan inni isa godhen beeku wallee biyya keessa hanuma jireettee lola jirtaati. Lola keessan deebisii doonii cabxe sanin naa deebi'i. Warri akkasii wal amansiise nama Rabbi kiyyaaf amansiisuu akkamittiin dadhaba ji'i. Beekumsa namaa namni nu namaa ni fudhate gorsayi. Aboo ati kami Rabbi keetti fudhatu dhabde obboleesso. Beekumsa kun qaali amane ati lubbuu ta'e Rabbi fi amansiiftu hin siin jeessa maal taasisu? Na wajji jirtanii immoo. Ni caraqamtanii. Ni jirtanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haya, qabxii lamaan tana asin dhiiftanii galtan moo akka isinii galu qabatan? Akka isinii galu qabatan moo asin dhiiftanii galtan? Diin gizee qeebaltan akka Nabi Yuusuf. Wahuma na biraa qabu. Hayyee, qadara jireenya kee keessa qooda kee keessatti adaba hogguu Rabbii keetii wajji jira. Waan naa kennite niin fudha yaa Rabbi, qooda kee niin qeebala yaa Rabbi. Ta ammoo narraa irratti waan gooteef siif beeka. Waa malee mi waan godheef qaba. Kanummaan murteesse si tahuufu naaf tahaa hayaadhaa. Lolan qabu yaa Rabbi. Kanummaan murteesse si tahuufu ijoolleen dhukkubsate kanummaan murteesse si tahuufu. Arra daagaa madabni akkuma jira Rabbiin murteesse kanummaan murteesse si tahuufu. Arra qaama kana keessaa na qaxxalasaa akkumaan jira kanummaan murteesse si tahuufu. Arraan tana gatiin oola jeetiin asol oole kanummaan murteesse si tahuufu. Dibichaa fi iddoodhaan waan malee gurgure ay kanummaan gatii tana itti naa qabe si tahuufu lolan qabu yaa Rabbi waan gooteef si beeka. Ittiif dandeessanii? Mee wal madaalchisaa gaarraan tana akkam jejjetti moo? Mee wal madaalchisaa mee? Haya, waan biroo isinirraan dhabin. Mee Rabbii keessanii fi qalbii keessan idduutti araara dhufuu hin dandeessanii? Boo gandattuu wal nama walii araarsaan ibaadaadha. Iboo araara Rabbiin fedhu san qaba. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Amma kinje mee Rabbii keetii fi lubbuu ta'e idduutti zannii tolu ati kanaaf as idduu dhufteetuma abadan Rabbiin aliimun hakiim fi'lu aliimin hakiim dalagaa Rabbii beekaa taheeti ogeessa taheeti dalagaa Rabbii ogeessa jechuun dandeessu, beekumsaan godhee jechuun dandeessu, ogummaadhaan godhee na harkaa badde malee isa harkaan banne jechuun dandeessu. Nabi Muusaan Khadirii amane eega dubbiin akkana taate qaba. Isin lubbuu teessan Rabbi keessaniif amansiisuu hin dandeessanii. Haya, arra booda wal taanee duuba. Du'aayii ta'e tagizeen sii qeebalamuu feetu san gaafa irra caalu qeebaluu ta'a Rabbi keetirraa ni qeebalta amma. Haajaa ta'e tasilaa odoo gaafa sii godhee feetu taangaa irraa turte san ka. Akka itti irra caalu ilkumarraa cabse malee dooniin ni jirti. Hiiwa akka irra caaluuf godhe hamilee ta'e karoora ta'e karatti hafe san. Doonii san waa xiqqishoo wanni irraa cabseef sanii fi lola as dura Rabbii keetiin lolte guutuu araarama kadhatuu hin dandeessu. Zanni Rabbii toluu hin dandeessanii? Waan godheef qabaa jennee qeeballa. Qadara akka qeeballa, shari'aa akkasi qeeballa, Rabbi nu haa laaffisu. اللهم اجعلها لوجهك. آمين. اللهم لا تجعلها لغيرك. اللهم لا تجعلها لغيرك. يا رب العالمين. يا رب العالمين. اللهم اجعلها رحمة لعبادك. اللهم اجعلها رحمة لعبادك. اللهم اجعلها نافعة لعبادك. يا رب تفايدة نوبر. تكلفة متي تفايدة يا رب نوبر. يا رب يا الله. يا رب إرنا خنجر نودم. يا رب إرنا خنجر نودم. يا رب عبادة سيوجة نوبر. اللهم صل على محمد وعلى.